Tokko ammannuudhuma kan jira. Barakallahu fikum, jazakumullahu khaira. Obbo Usmaan. Haya. Barakallahu fikum. Tokkodha. Tufti har'a kana itti tuftanii ajaan keessan maqbul jechuudha. Kuba. Tuba. Amma guddoo ishee itti tuba. Waan ta'eef fuudha. Loon cufta cufa. Waan rabbi dubbii jiran lama. Kan ittiin turanillee. Kana nutillee manaa baane eenyu haalima aanaa tulluu Sheekh Abdallaa Sheekh Ibrahim jedhu. Kanuma kana miti. Yaa Rabbii keenya Rabbiif jecha kana kananna kana nurraa cufiidhaan firraa dhufnee waan takka bareedaa ardaa kana bareechitu akkasitti inni kunis bareedaa jabaa kanaa namni keenya garuu keessatti alaana malee as baasee rakkoo isaa himatu. Osuma hawaasni bal'aan warri irraa gurguddaan kan jiru haati mana isaa takka dhukkubsatte kalaas bakka xaaliyaa jiru bira dhaqee itti himatee ichirraa furmaata argate akkasitti hawa rakkataa kana arganii jechuudha. San nutti hiratanii nuti irraa hirannee irraa fudhannee isin deemna isin nurraa qooddattanii uummata kana qooddanii isinis akkasi waliin milkooynamu akkamii marii isin Maama takka akkasumatti isinirraa hirannee waliin milkooyna. Allahu Akbar. Darasaan Jimmarraa, Arsiirraa, Baaleerraa, Harargeerraa dhufteeti irra baratte. Akkanuma kanaa miti. Namni tokko aalimatiin Sheekh Abdallaa Sheekh Ibrahim irraa qubatee achi deemee gadhaabee darasaa qaraate. Waan diin kun jiruun namni inni barsiisu kun nama barsiisaatuma deema. Waliif gallaa miti. Waan diin kun jiru, waan dachiin tana jirtuun, maadaama leylu wan nahaar, waan halkanii guyyaa wal tareeffatanii deemaa jiraniin namni inni barsiise kun du'ullee kaan kaan laaqisaa deema. Kanuma kanaa miti. Wallaahi qarshiin teessu hanga guyyaa sanitti kisbaartootee keessaa nafti. Hanga guyyaa sanitti kisbaartootee keessaa nafti. Hanga ati guyyaa qiyaamaa namni hedduudhaan wasiraayin guyyaan dhalateerraa hanga aduu khayrii dalagee jee guyyaa qiyaamaa sheenawaa jira. Namni guyyaa dhalateerraa hanga guyyaa aduu takka hamtuun dalagin illee ni sheenawaa jira. Gizee hammeenya guyyaa sanii ilaale dhiironumaan ba'a jee. Namarraa nama guyyaa qiyaamaa gizee galanni dalagaa isaa cheesbe kun kiyyumaa jiru jira ammas. Kun kiyyumaa nama jiru jira. An takkaa yoomiin hangana dalagee khayrii hanganaan hin qabaa nama jiru jira jira. Sanirraa nama sadaqatul jaariyaa. Sadaqatul jaariyaa akka marra jiru kana yoonii kaarraa alima kana gadhaame. Waan qiyaamaan hin ta'iniin, waan diin baratamuun, waan sheekan kusheeni kun qaraasise barsiisaa deemuun maallaqni kee kisbaartee keessaan bu'u guyyaa qiyaamaa tanaa dalagaalee gisee ta'an yoomiin dila kana dalagadde kaniin qarshii 1000 takkaa 200 takkaa 500 sadagadde kaan gana wasiraan guddifadhe fa. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Akkasitti ummata keenya Rabbi isin haa gammachiisu, ummata muraada Rabbi isin haa guutu. Itti gaafatama jabaadha fudhannee deeggarsa zoonii irratti akkasi jabaattanii isiniif. Dubartiin wallaahi arraa miti. Gaafa nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam dura ergamu dhiira dura namni Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam amane dubartii. Namni dura diinitti asaane diin bira dhaabbachuudhaan uumaa waa takka hin taatu jettee kan inni rifatee akkana tollatu. Ayyoo haadha muumintoota Ayyoo Khadiija binti Khuwaylid radiyallahu anha wa ardaaha. Namni dura Rabbiin salaamtaa samii torbanii olii jeenis dubartii. Samii torbanii olii. Ammallee dubartiin dura diiniif wareegame, namni dura diiniif wareegame dubartii. Sadarkaa dura kanaanii dhiira dura jirtu tuni naaffaan taatu. Sadarkaa Rabbiin kanneen ammallee duratti Rabbi isaan haa oolu. Ammallee wallaahi gaafanii fi nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam dura irratti hadiisa tokko keessatti waa'ee sadaqaa irraa dubbatee nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam irra hedduu warra ibiddaa ibiddaan niin arkee irra hedduu warra ibidda keessa jiru immoo dhalaa ta'uun arge jee, yaa dubartii islaamaa isin immoo sadaqaa heddummeessaadhaa, sadaqaan ibidda namarraa dhaamsitii jennaan dubartiin sahaabaadha hattaa hanga. Qarshii mormarraa qabduu fi ta gurrarraa qabdu ofirraa yaaftee akkasi sadaqatte jechuudha. Dhiirarra namni kannaadhaan beekamu isaan jechuudha. Ammallee Rabbitti isin haa hidhu. Ammallee Rabbitti isin haa hidhu. Akka duniyaa tana keessatti diin saadaa qaddamtanitti ibidda duniyaa tana jalaas Rabbi isin baasee akhiraa isin jalaa illee Rabbi najaa isin haa baasu. Qaama keessan qaama namaa wallaahi sadaqaa harka karaa Rabbiitti irratti kannatee ibidda jahannam irratti Rabbi haraam haa godhu. Qaama keessan ibidda jahannam irratti haraam Rabbi haa godhu. Yaa Rabbi aamiin. Rakkoo duniyaa irratti illee isin irratti haraam Rabbi haa godhu. Warra rakkoo duniyaatii fi ta akhiraa jala najaa bee Rabbi isin haa taasisu. Sadaqaan Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam hin irriftuu jee. Zaata isiitiin osoo hin ta'in barakaadhaan hin irriftuu jee. Bakka isinii buufti ammallee dacha dachaadhaan isinii kannitii isinii fiddii jee. Warra namni kun sadii umaa jaan. Tokko ka gandaan jiru, tokko ka ganda jiru, tokko ka biyyaaf jiru jaan. Warra biyyaaf jiru saniitiitu waa hunda irrattuu fuuldura deema. Rabbi isin haa taasisu. Warra biyyaaf jiru san Rabbi isin haa taasisu. Warra ammallee jannata keessatti illee jaan namuma duniyaa tana keessa gaafa jiru diinitti as aanuutu diinitti mata dureetiitu jannata keessa gaafa jirullee gaafa jannata seenanillee mata duree irra jiraa jaan. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Namuma duniyaa tanarra gaafa jiru diiniif mata duree irratti argamuutu diiniif itti jaanuutu gaafas illee jannata itti jaanaa jaan. Namni har'a salphii duraa jiru jannata keessatti illee salphii duraa jiraa jaan. Namni asirratti fuuldura jiru achitti illee jalqaba irra jiraa jaan. Warra jalqabaa san Rabbi isin haa taasisu. Warra caayaa ashiitti illee waa akkana waliin taa'u Rabbi isin haa taasisu. Haa itu mare kuma nukan. Sadaqaa balaa jirtu tafee dhibba yaa Rabbi taasisi. Amiin. Yaa Rabbi taasisi. Amiin. Jireenya bal'aa qabu yaa Rabbi kanniif. Amiin. Itti gartee budaa ilaalle yaa Rabbi kanniif. Amiin. Yaa Rabbi san kanniif. Amiin. Ilmoo tarkaanfatu yaa Rabbi taasisi. Amiin. Yaa Rabbi keenya amiin. Amiin. Yaa Rabbi keenya amiin. Amiin. Yaa Rabbi keenya amiin. Amiin. Keessa hin irratin. Amiin. Gaara isin hin irratin. Amiin. Inni imaana hin irratin. Amiin. Inni gartee humni salaata hin dhabin. Amiin.